Deemuuf kaanaan akkana naan jette. Na biraan deemin ilmoo too nagatti. Anatu sii guuta waan ati barbaadde. Narraa an fagaatin dhala too nagatte. Na jalaa rakkatta yoonin biyyaa fagaatte. Eenyutuu si arga waan ati muudatte. Adaraa hin deemin ilmoo too nagatte. Ani didee kaanaan imimmaan harcaastee. Akka daa'imatti mataa na qaqqabdee deemi kaa naan jette. Waaqa naaf kadhattee garaa ufii sabbataan shakkootee hidhattee imimmaan haqachaa na biraa deemte. Imimmaan haqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoonni Asiyaa Jamaltuu jalatti argamtan hundi keessanuu baga jiraattanii. Warroonni na hordofaa turtanis galatooma, warroonni haaraa dhuftan immoo baga nagaan dhuftanii like, subscribe, share gochuun irraanfatinaa, walaa jajjabeessuun hundi isiniin jedha. Akkasuma immoo inshaallah yoo rabbi jedhee ramadaanni dhufaa jira. Rabbi guutuu guutuutti nuun haa gahu. Warra osoo ji'a kana argini asirraa deemaniif illee rabbiin haa araaramu. Nullee nama kheyrii ji'a kana argatu rabbiin nu haa taasisu. Isinin jedha inshaallah asumaan immoo guyyaa hadhaa waan tokko xiqqoo waliin laallaa waa'ee haadhaa irraayisii waa'ee ramadaan irrallee akkuma beeknu irraa jechuudha. Mee viidiyoo kana dhageeffannee walitti deebina. Isin wajjin haa ta'u. Haadhi toon si yaadee qaamaaf qalbiin tiyyaa si arguuf rarraate. Yaada kan keetirraa mataan na maraate of biraa si dhabee bineensi na nyaate. Ilaalee sin arguu si waamuun awwaattu na biraa fagaatte iddoon ati jirtu onneen too na guyde osoon si dheebottu onneen too na guyde osoon si dheebottu. Aayyoo too harmee too hedduu si dheebodhe osoo lubbuun jirtu. Si hawwuun muudadhe dirqama jiruutiif kan sirraa fagaadhe. Qaamaan fagaadhullee yoomin sirraanfadhe. Jiruu haadha ormaa waa hedduun hubadhe. Beelawuus dheebodhuus garaa koo hidhadhee yeroo si yaadadhu imimmaan koo haqadhee yaa Rabbi yaa uumaa koo anin si kadhadhe. Harmee too naaf eegi an sittin kennadhe. Umrii naaf dheeressi adaraa si kadhee. Inumaan wal garraa yoon lubbuun jiraadhe. Inumaan wal garraa yoon lubbuun jiraadhe. Si yaade harmee too tiruu too yaa onnee too Na duraa mul'atta guyyaa gargar baane Ofitti na qabdee imimmaan harcaafne Waaqa naaf kadhattee bara hin irraanfanne Dhugaadha harmee too takkaa sin daganne Halkan guyyaa booya waa sin irraanfanne Adaraa harmee too akka natti hin mufanne Fidaa kee haa taatu lubbuun koo siif kenne Kuni waadaa kooti ka yoomuu hin diiggamne Akka nama du'ee jiruun gargar baane Hin duune ni jirta akkas hin obsine Adaraa yaa Rabbi an sittiin ol kenne Lubbuu haadha tootii akka narraa hin fudhanne Dheebuu hedduun qaba akka na hin hanqifne Osoo arguuf hawwuu akka na hin naasifne Osoo ishii hin argin anas akka hin ajjeesne Si kadhe gooftaa koo akka na hin diigne Imimmaan Akkas inshaallah hangaa viidiyoo asumatti dhaabna. Warroonni haadha qabdan rabbiin haadha keessan umrii isinii haa dheeressu. Warroonni hin qabne illee rabbiin jannata firdoosin keessa isinii haa qubsiisu. Akkas inshaallah wanti asirratti jechuu barbaade mootuyyuu warroonni haadha keessan qabdanii warroonni jiruun irraa isin fageessitee haalli jiruuf jireenya haadhaa fi abbaa ofiitirra wantuma jabaattee adda nama baasa namani namni haadha ofiitirraa waggaa ganaaf miti keessatti warroonni biyya ormaa jiru jechuudha. Qalii takkaaf irraa adda ba'uu barbaadu hin jiru. Haa ta'u garuu haalli jiruuf jireenyaa kun waa hedduu qabdi. Dhiifama manatti dawwalameetiin keessaa na baasanii. Kanaafuu warroonni carraa lubbuun jiraachuu haadha abbaan keessan argatanii abbaa fi haadha keessan qabdanii maaloo yeroo yeroodhaan waan biraa isaan nurraa hin barbaadan isaan. Ji'uma ani dawwalanii fi tumaan nagamu isaan gaafachuun iyyuu yaaduma isaan jijjiiruun iyyuu isaan duniyaa duniyaa caaluu fi isaan hin gammadanii. Nu dhaluu qofaa miti, nu dhaluuf hin rakkatanii, nu guddisuuf hin rakkatanii. Eega nu guddisanii bakka nu genne yoo bakkeessuun numtanii nu wajjin rakkatanii. Kana waan ta'eef iyyuu in argina amma nu wanti tokko tokko jechuu aga biyyaa beekan mudannoo na mudate ofii kiyyaa isinitti hima. Akkuma biyya ormaa dhufe kana yeroo ina dhukkuba ture. Keessummaa dhufee keessummaan jira hin danda'u jedheen xiqqoo isin dhukkuba akkana akkaninna. Hojiif dhufte tanan kaatee hojjettaa sanii mitennaan karaan banaadha naan jette jaartii nan bira hojjedhu jechuu gaafsan haadha tiyya yaadadhe. Haati tiyya garuu osoo na dhukkubuu miti xiqquma mataan na bu'aafatee jira ta'e jechuun hin beektan isin hundi keessan immoo dhiifama. Haati tiyya osoo xiqquma mataan na bu'aafatee iyyuu xiqquma osoo an daalachadhee maal taatetti isin haati teessan jechuudha nama laalti. Kanasii garuu ka biyya ormaa kana haati hambaa ambuma. Xiqqoomaatti dadhabdee yallaa ka'e itti hojjedhu malee kana itti sime. Kanaafuu haadha teenna warra nurraa deemaniif illee, warra haadhaaf abbaa hin qabneef illee, waan biraa gochuuf yoo dadhabame, yoo gargaaruun hin danda'amne, minxaaf takka bittee masgiida haadha tiyyaaf jettee keette, waanuma tokko bitteetiin haadha tiyyaaf jettee yoo namaa kennite, sadaqaan sun hin geetti isaan bira jechuudha. Kanaafuu haadha teenya bakkuma jirrutti, abbaa keenya bakkuma jirrutti haa yaadannu. Biyya ormaatti illee of fagaannee biyya ormallee jiraanneet hin jenne, abbaan lama namaan dhalatu baay'isawii, haatillee lama namaan dhalattu. Gin abbaa warraa lamatti heerumuu hin dandeetta, sadiittuu heerumuu hin dandeetta. Abbaa lama garuu argachuu hin dandeettu. Haadhallee takkatti malee lama argachuu hin dandeettu. Haadha manaa hanga barbaadde fuudhuu dandeetta, sadi fuudhuu dandeetta, lama fuudhuu dandeetta, haga barbaadde fuudhuu dandeetta. Haadha garuu argattu. Obboleeyyan illee takka, obboleeyyan haga rabbii sii kenne sadii afur wajjin dhalachuu dandeetta. Tuun si jaalatu ta'a wajjin jiraachuu ta'anis ta'u, garuu haadha lama argachuu hin dandeettu. Kanaaf jennaan inni haadha keenya osoo isaan lubbuun jiran du'aa irraa argachuuf haa carraaqnu. Bilbillee fi haa dubbisnu. Keessattuu amma Ramadaanni dhufaa jira, inshaallah rabbittiin nuun haa ga'u guutuu guutuu. Ramadaana kanarratti hin beektanii jiruun Itoophiyaa akka itti jiranii, waa hundumaanuyyuu duniyaan illee taananiini, waa hundumaanuu haadha keenya haa yaadannu isinin jedha. Wanti hunduyyuu qaalii ta'eera, wanti hundi waddadeetiin hin jira. Kanaafuu Ramadaan kanarratti, ji'a rahmataa kanarratti, ji'a kheyrii kanarratti, haadha abbaa keenya kakaleessa saaba keenya maqaa keenya jecha daalachatan waa hedduu bu'aa bayii hedduu nu wajjin argasan yaadannee. Inni akkas isinin jedha, obboleeyyan kiyyaa, ji'a rahmataa kana keessa rahmata kheyrii, waan kheyrii qabdu haa carraaqnu. Jalqabni du'aayin mana keessaa gadi obboleeyyan ofiitirraayi, haadhaaf abbaa ofiitirraayi, obboleettii ofiitirraayi. Kanaafuu inshaallah nama abbaaf haadha ofii jala dhaabatee isaanitti kheyrii isaanirraa dalagatee addunyaa akhiratti milkaa'u rabbiin nu hunduma keenya waliin nu haa taasisu. Rabbiin wallaahi haadhaaf abbaa keenyarraa rabbiin najaa nu haa baasu. Inshaallah rabbiin haadhaaf abbaa keenya illee umurii nu haa dheeressu. Warra nurraa deeman immoo rabbiin danda'aadha, rabbiin rahmata haa godhuu fi rabbiin isaanii haa araaramu. Warra haadhaaf abbaan qabne illee rabbiin abbaaf haadha keessan jaanatul firdoosin keessa isinii haa qubsiisu. Wallaahi inshaallah isinillee nama sadaqaadhaan yaadatu rabbiin isin haa taasisu. Sadaqaadhaanii bakkuma teettanii, bakkuma kaatatanitti sadaqaa haadha kiyyaati, sadaqaa abbaa kiyyaatii nama jedhee yaadatu rabbiin isin haa taasisu. Haati lama argattu, jabaadhaadha keessan gaddamadhaa. Wallaahi waanuma qabdanirraa wanta akka dhufa abbaa isatu argamu waan ta'eef, haga biyya bahe kana nu hundi keenyayyuu waa hedduu arginee jirra, waa hedduu nu mudate. Waan haadha ormaatii fi haadha keenya bu'aa haadhaa namni arginu hin jiru jedhee yaadu, garuu an haga biyyaa baane kana jechuudha. Akkas inshaallah rabbiin walumaan nu haa milkeessu, isaanirraa najaa nu haa baasu, nama komee isaanii jalaan jannatti seenu rabbiin nu haa taasisu. Rabbiin wallaahi inshaallah nama keeyriidhaan yaadatu rabbiin nu haa taasisu. Isaanillee isaan kalee nutti faajanii ilmoon haati ilmootti rara buufatti jedhanii, yoom akkasis gochuu dadhabne, waanuma dandeenyurra yeroo tokko tokko dawwalaa fi keessattuu haadha teessan maaloo abbaaf haadha keenya jabaannee ni akkasin isinin jedha. Galatoomaa. Rabbiin nagaan aanaa adii keenyatti, haadhaaf abbaa keenyatti, nagaan biyya keenyatti nu haa deebisu. Akkanatti garaa nu madeesse, rabbiin biyya ormaatitti nu hambisini. Rabbiin haadha keenya umrii nu haa dheeressu, abbaa keenya umrii nu haa dheeressu, inshaallah akkasiin isinin jedha. Galatoomaa. Si kadhe gooftaa koo akkana hin diigne, imimmaan koo kunis akka lafa hin buune naaf godhi aayyootuu, yaa uumaa koo ta yoom hin dulloomne, naaf godhi aayyootuu, yaa uumaa koo ta yoom hin dulloomne, haadhatoo aayyootuu. Ani deemuuf kanaan akkana naan jette, na biraan deemin ilmoo too na gatte. Natti fakkaate.